Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Akkam nagaami? Eeyyala. Jira galatti. Nagaa. Nama nu jala badee Haya. Mustafaa Hamid jedhama. Ha, Mustafa Hamid. Mucaan badee Haya. Mustafaa suuraan tulla suuraa durii lala inshallah. Maqaa sadii maaf baafatteeti? Lameegaan biyya deemin ba'a. Maaliif? Tayyib lakkoofsa kiyya fudhume. Lakkoofsa qabata. Hayya kiyya fudhu. Nama nu jala badee beektaa? Mucaa kana badela. Mustafaa Mustafaa Hamid Jam. Ijaan gartuu? Ijaan qabdu sun? Ani hin beeku mucaa an ciroo miti garuu. Ani ijoollee harargee kombolchaati. Ijoollee hawwataati. Tajaajila ta'e nama nu jalaa badee beektaa? Eenyu jedhama nama? Mustafaa Hamid Jam. Eessatti bade? Ameerikaatti bade? Kun immoo obboleessaati. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yesu obboleessa kiyya, akkam nagaa qabda? Uummanni Oromootis akkam jirtan? Nagaa fayyaa qabdanii? Ani maqaan kiyya Toofiq Hamid naan jedhani. Dhaloonni Ciroo, amma garuu Ameerikaa USA Minnesota jiraadha. Obboleessa kiyya kabade maqaan isaa Mustafaa Hamid Mahammad jedhama. Erga badee naannoo amata 10 ni taha, garuu bakki inni ni jira jedhamee shakkamu karaa Finfinnee kana. Innaa maqaan isaa Musxafaa Haamid Mahammad, bakki dhalates Ciroo, inninis achuma guddatee, garuu yeroo ammaan kana naannoo Finfinnee listiroo kana kana xaraga jedhanii nuuf himan, kophee jechuu, kophee xaragaa jiraachuu ture. Faamiliin isaa akka malee cinqamaa barbaadaa waan jiruuf, namni afaan Oromoo dhageessan, namni mucaa kana beektan yookaan dhageessan, dhaloonni isaa kan Ciroo katee, suuraa fi waan adda addaa karaa nuti itti qunnamuu dandeessan karaa Yessuudhaan waan erginee jirruuf, isa qunnamtanii isaa fi nuti wal nu qunnamsiisuu ni danda'a. Information waan hunda Yessuun isinii kennuu ni danda'a. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, akka nu gargaartan. Mucaan kun hedduu hedduu nama barnootaanis jabaa ture. Umriin isaa yeroo ammaa 30, 31 haga 32 ni taha. Erga nurraa badees naannoo amata 10 ni taha. Haati isaa ammaan tana Roodaa Mahammad Adam jaamti, ayyoo teenya jechuu, Ameerikuma jirti. Obboleeyyan keenya cinaanis biyya jiran. Amma waan hundaafuu akka yoo dandeessan nu gargaaraa. Waan hunda, waan kafalamuu qabu, waan adda addaa ni godhuu ni dandeenya, nu gargaara. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama nu jala nama nu jala badee beekte, mucaa warra Cirooti. Eega badee gartee waggaa 10 ga'ee jira. Obboleessa gartee biyya Ameerikaa irraa barbaadaa jira. Saniif nama kana yoo beekte. Mustafaa Hamidi. Bakki itti dhalate. Magaalaa Cirooti. Magaalaa Cirooti. Garuu waggaa 10 dura gartee akka dhufees jirutti akka Finfinnee galee listiroo argaa jiran. Yoo gartee kan. Mustafaa Hamid jaanini. Nama waggaa 10 dura Finfinnee seene. Waggaa nuti eega Finfinnee tana seenne illee waggaa 10 waan geenyu. Amma gaa silaa namni gaafa footoon isaa tun gaafa ijoollummaati na fakkaata. Xiqqisho footoo silaa fuula namaallee edda haala amma jiru kana wajjin physical isaa kan ammaa ibsuu danda'ullee osoo harkame gaarii ture. Garuu amma kun footoon ka gaafa duraati waan ta'eef kan adda fuula isaa ilaallee adda baasuu hin dandeenyu kaa. Namni hedduudha, amma namni waggaa 10 dura magaalaa tana seene hedduu jira. Garuu ammoo kanatti adda baasuu hin dandeenyu footoo tanaan ilaallee. Nama makameen yaafa. Tola ishee galata malfadha jira. Akkam nagaami? Nama nu jala nama nu jala badee, nama gartee Mustafaa Hamid jedhamu. Waggaa 10 dura eega badee jechuudha. Obboleessa gartee biyya Ameerikaa irraa akkuma gartee suuraa sirriitti agartu kanatti, suuraan kun suuraa suuraa turaadha. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yesu obboleessa kiyya, akkam nagaa qabda? Uummanni Oromootis akkam jirtan? Nagaa fayyaa qabdanii? Ani maqaan kiyya Toofiq Hamid naan jedhani. Dhaloonni Ciroo, amma garuu Ameerikaa USA Minnesota jiraadha. Obboleessa kiyya kabade maqaan isaa Mustafaa Hamid Mahammad jedhama. Erga badee naannoo amata 10 ni taha, garuu bakki inni ni jira jedhamee shakkamu karaa Finfinnee kana. Innaa maqaan isaa Musxafaa Haamid Mahammad, bakki dhalates Ciroo, inninis achuma guddatee, garuu yeroo ammaan kana naannoo Finfinnee listiroo kana kana xaraga jedhanii nuuf himan, kophee jechuu, kophee xaragaa jiraachuu ture. Ayyee, bareeda. Ish, thank you. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa Akkam nagaami? Wallahi nagaa abu. Alhamdulillah. Fayyumaan. Jira galata. Nama nu jalaa badee beektaa? Mustafaa Hamid jedhama. Eessatti bade? Ameerikaatti bade? Laasi bade. Haa, itu Addis Ababa dhufeetiniin? Wallahi. Waggaa 10 ga'e. Okay, footoo isaa laal, WhatsApp irratti na ergita. Yoon akka tasaan arge bilbila sun jijjiirre siif hin hima. Okay. Okay. Tole. Haa ta'u, akkam nagaami? Haa. Fayyaa. Mucaa kana beektu? Takka barte? Garuu suuraan suuraa dura dhabee tura dhabee ta'a. San beeku. Ni bade jalaa bade. Ni bade. Waggaa meeqa ga'e bade? Waggaa 10 ga'e. Ilaa waggaa 10tti ma barbaadu jirta? Ana miti. Obboleessa obboleessa Ameerikaa jiru barbaadu jira. Bilbila hin qabu inni waggaa batu. Jechuun osuma garuu listoo xaragaa jedhanii. Gisee laalu ni fakkaata garuu wayaanuma. Kunis leestroon xaragaa caammaa qulqulleessaa meebi. Anis ture eegaan biyyaa bee. Anuma ta'uun oltu faajeetiin. Maan keenya mee? Maan keenya? Maqaan kiyya moo? Maqaan kiyya maqaa sadiin qaba. Sadiinuu himadhu. Sadeen irraa tokko Mustafa tokko Muhaajir tokko Abdallahi. Footoon anas ni fakkaatti. Kana taanaan isuma kanaan jaa obboleessa Ameerikaa ni qabdaa? Wallahi. Hayi. Ay Ameerikaa nama jiru hin qabu anumaatu Ameerikaan deema jeetiin biyyaa bee gaafan deemu. Wallahi. Bakka isuma haa mucaan kun akka argattee mi? Kana agarta. Hayi koomishiina fida amma. Siif kana hojii labsir. Ayyee kunoo mucaan kun. Kun obboleessa na jira mana. Obboleessa kana. Inni kun Obboleessa? Obboleessa yaa. Wallahi. Na fakkaatu. Obboleeyyan kiyya. Okay, ati nama laan qabdu? Nama laan qabdu fira? Nama laan qabu. Tayyib yoo gartee nama gartee Mustafa Hamid jedhamu Mustafa Hamid ijoollee corooti. Yoo agartee luqunname yaa bilbila kana luqunname. Siifin dawwala atiif. Na dawwale. Direct na dawwale jechuudha. Si miti mi? Hunnaa miti. Laa kun obboleessa keeti obboleessa keeti miti. Garuu fotoon kun keetuma bara. Fotoon sun biyya na fakkaatti. Soo keetuma waggaa xiqqaa. Kiyyuma fotoon. Kanaafuu isuma haa mucaan. Haa mucaa gartee mee miti waraqaa eenyu miti mee? Waraqaa eenyummaa kee fidi. Dhugaa fidi waraqaa eenyummaa kee yookaan fotoo kan durii fidi. Dhugatti. Eshi dhalatatti eessa? Ati dhalata eessaati? Dhalatuma Cirooti. Eshi gosa kam? Ciroo. Alaa gosa dhiisi. Ciroo warra Cirooti. Warruma Cirooti. Aanaa kam? Aanaan kiyya Ciroo haa. Eshi ganda kam? Waacoo. Bulchiinsa achi beektaa? Waacoo waacoodha. Taayoo. Maa kofaltaa? Maqaa fi eegaan biyya sitti beektu maaliif ganda na qoratta? Nin deemee xiqqeenyaan. Eega dhufte eega sin asin hanga geesse. Ture as keessa. Hanga geesse. Asumatti hin fedhe warratti isaa baate waan jeen danda'a. Wallah. Xiqqeenya irraa jechuudha. Awwa yeroo bilbila kana kanname. Isuma ta'uun lakkoofsa bilbilaa kee kenniif. Dhageessa. Oollaan illee nama mucaa san bira bilbiluu hin dandeettu obboleessa isaa bira bilbilee itti agarsiisu nuti. Waatsaappiidhaan bilbilee itti agarsiisu. Tuna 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 lafee. Ani dhugaa siimu eegaan biyyaa bee nama tokkicha hin beeku. Si galtee? Obboleessuma keetis. Ooy. Adeero waan takka hin beeku sin jedhe. Tayyib sila sila. Maqaa abbaa keetii maqaa kakayyuu keetii beektaa garuu. Lakkoofsa kana lakkoofsa kana kanname. Baru baris. Okey. Isaasumatti Alo. Akkam nagaami? Jira alhamdulillah. Taffiin jira. Askoltu askoltu. Waan irratti nuti danda'a. Foto. Chumata. Silaaf asitti guddadha jemira. Asitti guddadha jemira. Asitti guddadha jemira. Xiqqeenyaan bahee nama tokkoon beeku jee. Tokkolleen. Tayyib fireen kee tokkolleen kaayee hin jiru. Fireen kan hin qabatte kaayee hin jiru. Fireen inni ni jira asii miti kan jiru. Eessa jira? Biyya jira. Biyya jira? Biyya jiraachuu isaanii ni beekaa. Bakka biyya eegaan bee. Okay, inshallah khair tola tola inshallah. Maqaa sadii maaf baafatteeti? Lama eegaan biyya deemin ba'a. Maaliif? Tayyib lakkoofsa kiyya fudhume. Lakkoofsa qabata. Hayya hayya fudhu. Yoo gartee dhuguma gartee wanni beektu jiraate. Obboleessi ni yaamataa achi. Obboleessi ni yaamataan Ameerikaatti. Si yaamataa fedhu as as gargaara. Egaa nagaan oola. Tola. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaami? Eeyyala. Jira galatotti. Nama nu jala badee. Haya. Mustafa Hamid jedhama. Mustafa Hamid. Mucaan badee. Haya. Mustafa suuraan tulla suuraa durii la. Haya. Suuraa durii garuu mucaan gartee eega Finfinnee tana seene waggaa 10 gahee jira jedhan. Haya. Ee gartee maatii jalaa badee jechuudha. Suuraan gaa suuraa durii ilaalme. Mustafaadha. Mustafa Hamid jedhama. Qoy mee hin ilaalla fuulisa. Ijoollee corooti. Haya. Gaafa gartees Finfinnee dhufu Finfinnee seenu wanni dalagaa jiran listiroota dalaguu ture asitti jechuudha. Ganda kanatti? Finfinneetti. Amma garuu obboleessi gartee biyya alaa jira biyya Ameerikaa jiraata Ameerikaa Minnesota jiraata barbaadaa jira kun obboleessa kana jira. Kun obboleessa. Kun obboleessaati. Maqaan isaa Mustafa Hamid Muhammad bakki dhalates Ciroo Mustafa Hamid yaa. Watson. Ati warra warra Ciroo. Warra ati warra. Harar garuu. Harkidhaan. Nama nu jabate. Mucaa. Kun obboleessa jechuudha kun obboleessa. Garuu mucaa sana uumaa dhakkina fakkaata kaalistiroo. Okay. Garuu amma fuulli jimee fita. Laa. Yoomitti itti booda inni hanga argina. Ciruma qofa qabanne. 10 gahee. Amma 10 guutuu amma 10. Amma ni barbaanna. Ni barbaanna. Barbaada yoo garte immoo. Bilbila kiyya na qunnama. Ayyee, lakkoofsa kiyya qabadhu. Si footoo isaa san text naa godhu lakkoofsa kiyya irratti 09 20. Ayyee. Duwwaa 9. 9 20. Akkamitti, nagaami? Nagaa, wallaahi nagaa. Tole, baga jiraattan. Namatu nu jalaa badee beektaa? Namni kuni obboleessa isaa gartee Ameerikaa jira. Gartee obboleessa Ameerikaa jira. Garuu obboleessa ittiin egaa gartee adda badanii waggaa 10 ga'e. Ijoollee Cirooti mucaan. Kanatti dhiyaate Ciroo kun suuraan isaa kan laala. Finfinnee seenee, Finfinnee dhufee jechuudha. Listiroo xaragaa jechuun dhageetiin jira obboleessa. Nama kana wayii takka agartanii? Suuraan tun suuraa ture dura laala. Suuraa dura laala. Hin agarre. Hin agarre. Mustafa Hamid jedhama. Yoo agarre gidduutti yoo hin malee. Yoo agartan natti dhuftanii. Obsa, obsa haa. Obsa haa. Kun laal. Nama obboleessa. Uummanni Oromootis akkam jirtan, nagaa fayyaa qabdanii? Ani maqaan kiyya Toofiq Hamid naan jedhani. Dhaloonni Ciroo, amma garuu Ameerikaa USA Minnesota jiraadha. Obboleessa kiyya kabadee maqaan isaa Mustafaa Hamid Mahammad jedhama. Erga badee naannoo amata 10 ni taha, garuu bakki inni ni jira jedhamee shakkamu karaa Finfinnee kana. Innaa maqaan isaa Mustafaa Hamid Mahammad. Saniifuu yoo agartan natti maayyee. Tole, galata maayyee fadha. Ayyee, tole. Hojiin akkamii moo? Hojii bareedumii? Tole, ayyee. Jabaadha, ayyee. Hin dhufa jechuudha. Tole. Mucaan ijoollee Cirooti. Gartee badee waggaa 10 guutuu yan. Mucaan kun eega badee. Kun immoo obboleessa jala. Nagaa qabda. Uummanni Oromootis akkam jirtan, nagaa fayyaa qabdanii? Ani maqaan kiyya Toofiq Hamid naan jedhani. Dhaloonni Ciroo, amma garuu Ameerikaa USA Minnesota jiraadha. Obboleessa kiyya kabadee maqaan isaa Mustafaa Hamid Mahammad jedhama. Erga badee naannoo amata 10 ni taha, garuu bakki inni ni jira jedhamee shakkamu karaa Finfinnee kana. Innaa maqaan isaa Mustafaa Hamid Mahammad, bakki dhalates Ciroo, inninis achuma guddatee, garuu yeroo ammaan kana naannoo Finfinnee listiroo kana kana xaraga. Hin beekne kan kana. Maqaan isaa Mustafaa Hamid jedhama. Garuu obboleessa kana, obboleessa kana. Feetirratti si deebisu jira. Ani maqaan kiyya Toofiq Hamid naan jedhani. Dhaloonni Ciroo, amma garuu Ameerikaa USA Minnesota jiraadha. Obboleessa kiyya kabadee maqaan isaa Mustafaa Hamid Mahammad jedhama. Erga badee naannoo amata 10 ni taha, garuu bakki inni ni jira jedhamee shakkamu karaa Finfinnee kana. Innaa maqaan isaa Mustafaa Hamid Mahammad, bakki dhalates Ciroo, inninis achuma guddatee, garuu yeroo ammaan kana naannoo Finfinnee listiroo kana kana xaraga jedhanii nuuf himan, kophee jechuu, kophee xaragaa jiraachuu ture. Suuraa dur gala. Suuraa dur. Amma mammi gartee amata 31, 32 ta'a. Umri isaa. Wallahi waa umriin jiddu galaati jechuudha. Bakka inshaan ni ilaalla, ni ilaalla. Khalas, agar yoo gartan nama. Taate. Tole, bahi odhu. Bilbila irraa. 50 50 56. 56. Galatooma. Akkam, nagaami? Nama nu jala badee beektaa? Mucaa kana badela. Mustafaa, Mustafaa Hamid Jaam. Ijoollee Cirooti. Eega badee immoo waggaa 10 gahee jira. Obbolee eega badee waggaa 10 gahee jira. Ijaan hin gartuu? Ijaan qabdu sun? Ani hin beeku mucaa, an Ciroo miti garuu. Ani ijoollee Harargee Kombolchaati. Ijoollee Awwadaay. Tajaajila ta'e? Ciroo. Saniifuu laalama obboleessa Ameerikaadha jira beektaa? Egaa adda badanii waggaa 10 gahee jira. Saniifuu gartee na barbaadaadha jee, yoo gartan immoo nu qunnamta. Finfinnee galee mucaan kun Finfinnee akka jiraachuu dhibbaan dhibbatti mirkaneeffatee jiranii Wallaa. dhugatti. Bakka akkas taanaan ni qabne waga. Yoo qabdan, yoo gartan qaba. Wallaa. Dhugatti. Ni fudhanna. Wallahi baay'een qaba, lagaa gaaf jedhanii kana fadheewu. Fudhu. Nu jeesa lakke. Saniifuu hundaafuu yoo gartan qaba, qaba nuti na dabalaa. Tole, galatuma, haja nagatti. Ayyee. Suuraa Jaalalleen dubbisaa. Obboleeyyan keenya, magaalaa keessa zoorree nama hedduu gaggaafannee jirra. Namoonni gartee obboleessa keenya kana gartan galatuma, ulfaadhaadha. Magaalaa keessa gartee akkuma gartan kanatti naannoonee nama hedduu gaggaafannee jirra. Garuu namni gartee iyyaafannaa mucaa kana agartan direct na qunnamaadha. Obboleessi isaa kan gartee biyya Ameerikaadha jiru, haati isaa jechuudha. Yeroo hunda gartee mucaa kana gartee arguudhaaf hedduu gartee rakkataa jiranii. Namni gartee mucaa kana gartan na qunnamaadha. Ani immoo isaaniin waliin qunnamsaan isin jaa. Inshaallah Rabbi mucaa kana haa mul'isuu fi galatuma ulfaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.